akam jirtu daawattoota keenya televizyiinii OBS raayiroo argaa dhageetti isinii dhiyeessu nurra geenye jirra argaa dhageetti keenya har'aaf qindeeffanne kan isiniif dhiyeessu an darajee gonfaati hanga xumuraatti nu wajjin hin tura. Baatiiwwan jaan dhufanitti tajaajilli mootummaa 550 ta'u elektirooniksiidhaan akka kennaman gochuuf hojjetaa akka jiru ministeerri innoveeshinii fi teekinooloojii beeksise. Ministeerichi hojiirra oolmaa tajaajila elektirooniksichaa irratti qaamolee dhimmisaa ilaallatu wajjin ni mari'ateera. Tajaajila mootummaa hundaa si'ataa gochuudhaan lammiileen haala salphaan akka fayyadamaniif yaadamee kan qophaa'e akka ta'ellee himameera. Kanaanis ministeera dhimma alaa dabalatee dhaabbileen jaha tajaajila elektirooniksii kennaa jiru. Baatiiwwan jahan itti aananitti ammoo tajaajilli mootummaa 550 hojimaata elektirooniksii keessa galas jedhameera. Amma bara faranjoota 2020tti tajaajilli mootummaa 320 elektirooniksiidhaan kan kennamu ta'uu karoorris qabamuun himameera. Waggoottan sadan itti aananitti tajaajiloonni mootummaa hanga gandaatti jiran elektirooniksiin akka kennamaniif hojjetamaa jiraachuun ministeera innoveeshinii fi teekinooloojii Dr. Injiinar Geetahuun Makuraa kan himan. Kabajni ayyaana jijjiirraa bara haaraa uummata Sidaamaa Fiichee Cambalaalaa bakka hawaasni Sidaamaa dargaggoonni fi hooggantoonni mootummaa adda addaa argamanitti sirna ho'aa ta'een magaalaa hawaasatti kabajamuudhaan xumuramee jira. Ayyaanichi yeroo itti sabni Sidaamaa naannoo mataa isaa hundeeffachuuf gaafataa jirutti kabajamuun ammoo adda taasisas jedhameera. Ayyaana cimdeessaa sirnicha irratti argamuudhaan gabaasa dabalataa akka taanutti qindeesseera. Qarqara haroo hawaasaa gudumaaleetti obboroon kan wal ga'an sabni Sidaamaa fi keessummoonni iddoo biraarraa dhufan ayyaana bara jijjiirraa Sidaamaa haala ho'aan kabajanii nagaan galaniiru. Ayyaanni Fiichee sirnoota garaagaraatiin miidhagee kabajameera. Qeexalli abbootii Sidaamaa fi agarsiifni maarshi baandii gaggeeffameera. Manguddoon dargaggoonni akkasuma daa'imman hin hamne aadaa isaaniiti aadaa jaallatanii aadaa waggaatti yeroo tokko kabajanii akka ragaan arganne mul'isutti Fiichee Cambalaalaan UNESCO irratti galmaa'ee jira. UNESCO irrattis kan galmaa'e akka lakkoofsa warra faranjootaatti bara 2015 akka hambaa addunyaatti ergasii as immoo xiyyeeffannaa guddaa argatee sirna ho'aadhaan kabajamaa jira. Guyyaa Fiichee Cambalaalaa kana kan murteessu ayyaantuuwwan dhaha Sidaamaatiinidha kan inni murtaa'u. Erga warri ayyaantuu guyyaa kana murteessanii guyyaan kun gosatti himama. Gosti immoo waliin ga'ee akka waliigalaatti as dhufanii gudumaaleetti ayyaana kana kabajatu. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaa waliigaltee mootummaa wajjin godhan irratti humna waraanaa hidhatee socho'u hin qabnu jechuun isaanii ni yaadatama. Ajajaan waraanaa bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa Jaalmarroon yookaan Kumsaa Dirribaa ammoo kaayyoo ABO ganamaaf qabsoo hidhannoo itti fufnaa jedheera. Mitikuu Fiqaaduu. Koreen araaraa dhaaba adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa gidduu ture hojii koo xumureera jechuun hooggantoota adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa naannoo Oromiyaa waliin gaafa caamsaa 21 roobii dabarsine ibsa kennaniiru. Walii galtees walii mallatteessuu isaanii fuula feesbuukii xiinxalaa siyaasaa Juwaar Mahammad irraa arganneerra. Walii galtee mallattaa'ee keessaa qabiyyee ja'a koreen kun kaa'e keessaas inni tokko adda bilisummaa Oromoo ammaan booda waraana bosona keessaa waan hin qabneef koreen kun ergama isaa bakkaan ga'eera jennee amanna jedha. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaas dhaabni isaanii waraana of jalatti ajajaa ture uummata Oromoo abbootii gadaa fi abbootii amantaatti kennuu himuun yeroo ammaa kanas waraana bosona keessa socho'u hin qabnu jedhaniiru. Adda bilisummaa Oromoo gaafa duraa August 7 mootummaa wajjin waan nagaa xumurate waan jiruuf waraana bosona keessa akka hin qabne beekamaadha. Kanuma mirkaneessin ammas. Dhimma kanarratti ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa Marroo yookaan Kumsaa Dirribaa bilbilaan gaafanne
akas jedu damni adda bilisumma oromo hoggantoni finfijran kalesa motumma walin tawdan humna warana bosona kesa sochou inqamnu jechun ibsa basani tijru hayuduren abicha obodaw dipsa ibsa basun sani sirri dajettu sinakka kesanit yerosanatti maltu sinit daga ega hayuduren kenyi bakka isan jirani fi halli isan kesa jirani enyu fu ifa wanta e fi wanuma ega turre kana fani natti daga hame adda tokolle intur waanuma eegaa turre ibsichi karaa isaanii bahuun dogoggora ibsicha baasuyyuu hin qabani osoo hin taane dogoggorri isaan miti ibsa sana kan kennuu qabu. Maal jennaan hayudureen keenyi karaa nagaa qabsoo gaggeessina jedhanii biyyatti seenanii haalli itti isaan seenanii fi silaa waan mootummaa amananii seenan sunii hojiitti hiikamuu dhabe hojiitti hiikamuu dhabuu fi wal amantaa mootummaa sana waliin hojjetamuun akka hin danda'amne mata jajna mootummaa sanarraati mul'ate. Kanaafiyyuu karaa nagaa qabsaa'uun sun rakkoo ta'ee miseensonni qondaaltonnii fi hoogganoonni dhaabaa mana hidhaafaatti guuramaa akka turan ni beekama. Ammas gariin mana hidhaa jiru. Haala sana keessatti hojjechuu waan dadhabnii fi waraana kanas quunnamanii qajeelfama silaa dhaamni itti kennuu danda'u akka mataa dhaabaa tokkootti gaggeessuu hin dandeenye irra waan gahaniif waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromoo abbootii gadaa fi abbootii amantaatti kennineerraa jedhan. Waraana kana erga warra kanatti kennanii quunnamtii irraa kutatanii eenyutu bosona jiraa eenyutu hin jiru ka jedhu hin beekanii jechuudha. Yuduren keenya hin beekan taanaan waraana ni qabumoo hin qabanii ibsa itti kennuun danda'an achitti dogoggorichi ibsa kennuu qabu kennuu hin qabanii miti. Ibsi kennameyyuu dogoggora. Ibsichi kan inni kennamu uummata Oromoo abbootii gadaaf abbootii amantaa jaarrolii biyyaa imaanaan kun hayuduree abaa'ootiin itti kennametu waraanni jira hin jiru isaantu gaafatama sana fudhate deebbii kana kenna ture jechuudha. Hoggansa eenyuu jala jirtu kaayyoon keessan maaliin ni gaaffii jedhuufis marroo yookaan kumsaa dirribaa akkas jedha. Hoggansa abaa'oo jalaa baaneerra jennee ibsi nuti ilaanne ibsaa yeroo darbee namuu quba qabu sirriidha. Hoggansa abaa'oo jalaa baane jechuu akkitti hubatamuu qabu. Baaneen sunii hoggansi keenyi ka ammaa Finfinnee jiru quunnamtii sirnaa murtii jaarmiyaan dhaaba kanaa fudhachuu yookaan kennuu qabu kennutti hin jiran waan ta'ee fi quunnamtiin isaan waliin jirus addaan citee waan jiruu fi hoggansa isaanirraa feesisu dabarsaa hin jiran waan ta'eef qabsoonis daddaa qamaa keessa seenuu fi gufuun isa mudachuu arguurraa waraanni bilisummaa Oromoo abbaa itti taliigamuu danda'amuu fi qajeelchi walii kennamuu danda'amu irratti hoggansa irraa ajaja fudhataa hin jiru. Ajaja fudhatuun hin danda'amne waan ta'eef ofiitti wal ajajaa. Isa kana kan nuti ibsine yeroo darbe akkasitti kan hubatamu qabu. Kaayyoon keessa maali ta'edhu? Kaayyoon kaayyoo ganamaati. Gaaffii sabni Oromoo baroota dheeraaf keessumaa gaafa kolonii Habashootaa jalatti kufee kaasee gaafataa ture deebbii hin arganne hanga ammaatti jiru. Akka inni deebbii bu'uuraa fi deebbii hundee argatu gochu kaayyoon kuni kabaleessa adda bilisummaa Oromoo qabatee ka'ee qonnaan bulaan, barataan, barsiisaan, daldalaan adeemsa jiruu fi jireenya kamuu keessaa Oromoon jiru irratti hirmaataa ture deebisu kanuma kaayyoon keenya kan jijjiirame tokkollee hin jiru. Maaliif araarattiin amanne kan jedhuuf qaamoleen araaraaf ergaman akka yaada kootti loogiirraa bilisa miti. Ulaagaa jaarsummaa hin guutan jedha ajajaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa Marroo yookaan Kumsaa Dirribaa. Maal ta'a jetta Marroo jechuun amma abbootiin gadaas nageenya akka bu'uuf araara jedhanii yaalaniiru hedduu milkaa'uuf hin dandeenye. Dhaabileenis walitti dhufanii araara jedhaniiru hedduu milkaa'uuf hin dandeenye. Uummanni Oromoo bal'aan immoo nagaa barbaada, araara barbaada. Araarri waaraa ta'e akka dhufuuf, furmaata waaraa ta'e akka dhufuuf furmaanni maal jettu? Gama keessaniin kallattii kaawwattaniif kan qabdu. Gaaffiin ati ofuma keetuu kaastee abbootiin gadaa araara jedhanii yaalan milkaa'umaaf didee of gaafachuu qabanan. Jaarmiyaan adda addaa araara jedhe abbootiin amantaa araara jedhanii maaf milkaa'uu didee jalqabummarraa jaarroleen araaraa suni jaarsa araaraa loogiirraa walaba ta'ee dhugumaan nagaan Oromiyaa keessatti bu'uu qaba jedhaniyyuu miti. Yoo mataarraa boora'ee gara jalaarraa akka fe'enu calaluu hin danda'u jechuu qulqulleessaa ooltullee booruuma mataarraati gaditti yaa waan ta'e dubbiin kuni dhaqabade.
warrolin namni arara dubbatu anaatisi isa sanaatisi indubbatu walkita nugiddu rakko jirtu dubbata male warani didatta feera warani hafe kuni lola jira immullata doksa hinkabu kanafu warana hanga kana galchine ranga hafe mombe nugaru dide jira jechu kabu turan injiru jechuni ammalle obgoyum sute itu warani injiru jeda warani mojira lola jira kanafida yero hunduma rakko oromo furmatan argat Arari kulkulun jiran nan garu isin arara fulachuf kopi tau kesan na fipsa jiftamar. Kalla jiru arara busu. Yomu arari jirata emmo ollolinu arara busu nukarbad jira. Mali piga namat angalat. Arari uguman warani bilisumma oromo mal barbada jitusuni ummata oromo gafatame gafi ummata oromo twarka kaba. Oromo mali warana kana jira chisa. Mali maka warana kana andua jira. Kun gafi namatika unkabu. Kanabi innikun yo debi argate karana ga fitachu. Nidandeng. Karena gasi tak cuci mo tarkanti injal kaba adi bulusumma oromo garabiyat tigalu warana sa amane fide mo tumma kanat tikenu tinu injal kabe karena cahala naga ninjuru. Finfinneti daldali seran alak ala insajrenya amme sajrajede bulcinsi magalicham. Itianan kantiba magala Finfinnefi oganan biro daldala magalicham engineer ndawak abiten. Kontrabandi fi daldali seran alaq ala insa jirenya akka umamu fi amma tugu dera jadum. Walta jin mari dimmi charratit iye fatu hoggansa kutale bulchinsa magalicha. Ejansi waldali hoji gamta anale biro daldala fi wajirale anale argamaniti gagge famiram. Sababi daldala kontrabandi fi daldala seran alatin midan nyata o mishale nyata daddafi. Fudurafi mudura ratti dabalin gati olana mulachun ipsame. Imma kana seerak absisuf bulchinsi magalicha cimse kan hojjetu ta'uunis era mera. Daawwattoota keenya kan hordofaa jirtan argaa dhageetti televizhiinii OBS irraa isinii dhiyeessaa jirrudha. Amma immoo gara odeeffannoo biyyoota alaatii argannetti hin darba. Pirezidaant Keeniyaa Uhuru Kenyattaan shororkeessummaa ittisuu irratti deeggarsa hordoftoota amantaa musliimaa gaafatan. Pirezidaantichi kamisa galgala masjiida guddicha magaalaa Nairobi jaamiyaa jedhamu dhaquudhaan hordoftoota amantaa musliimaa waliin marii taasisaniiru. Hawaasni musliimaa biyyattii mootummaa waliin walitti siqee gocha mankaraarsummaa amantaa akka lolus waamicha dhiyeessanii jiru. Keeniyaan irra deddeebiin Al-Shabaabiin ni haleelamti. Dhiyeenya kanas aleellaa qaqqabin lubbuun namoota 21 kan galaafatame ta'uun kan yaadatamudha. BBC'tu gabaase. Mootin Saudi Arabia Salman Abdulaziz walgayeri fichisa gaggeessitoota biyyoota mana maree gamtaa galf liigii arabaa fi dhaabbata konfireensii islaamaa ta'an waliin dhimma gabbisa niikulaaraa Iraan irratti dhiibbaa uumuudhaaf mari'ataniiru. Iraan gamashiitiin haleellaan raawwatamis ta'e qeeqa fi komii Saudi Arabiyaan kaastu kana harka keessaa hin qabu jetteetti. Gabaasni kan Aljaziraati Abdiisaa Fufaatu qindeesse. Mootin Saudi Arabia morkata biyya isaanii ijootaate Iraan irratti himata dhiyeessanii jiru. Saudi Arabia fi Iraan yeroo dheeraaf wal dhabdee fi wal morkii hamaa keessa kan turan yoo ta'u, wal dhabdeen kun yeroo har'aas wal qeequurra darbe dhiibbaa wal irraan geessisu irra jiru. Iraan gabbina niwukileerii irratti hojjetaa jirtuun biyyoota liigii Arabaa mana maree gamtaa galfii fi dhaabbata konfiraansii Islaamaa keessa jiran irratti gama qabeenya boba'aa qabnu irratti dhiibbaa guddaa nurraan gahaa jirti jechuun komii isaanii dhiyeessaniiru. Sababii Iraan gabbina niwukileeraa irratti hojjetaa jirtuun akka biyyoota Arabaattis ta'ee akka addunyaatti sodaa tasgabbii dhabuu fi raafama uumaa jira. Kun ammoo qabeenya boba'aa keenya haalaan itti fayyadamu irratti rakkoo hamaa uumaa jiras jedhameera. Dhimma kanarratti balinaan mari'achuu fi dhiibbaa uumuuf kamisa darbee walga'ii ariifachiisaa gaggeessitoota liigii Arabaa fi mana maree gamtaa galfi ta'an makkaatti waamuun balinaan irratti mari'ataniiru mootiin Saudi Arabiyaa Salman Abdulaziz. Mootiin kun dhimma kanarratti kallattii cimaa fi murteessaa ta'e gaggeessitoota hawaasa musliimaa addunyaaf akkas jechuun dhaamaniiru. Tooftaa fi humna kamiyyuu fayyadamuun dhimma Iraan fedhii fi dhimma Arabootaa gidduu galuun jeeqtu dhaabsisuu qabdus jedhan. Murteen Teheraan dhimma gabbina niwukileerii irratti fudhataa jirtus akka addunyaatti daldala galaanaa fi dhiyeessii boba'aa irratti walii galtee mootummoota gamtoomanii waliin qabnu irratti mormii cimaa kan kaasudha dhiibbaas kan geessudha jedhan. Kanaafis gaggeessitoonni liigii Arabaa hundi dhimma kana fuuldura dhaabachuu qabna. Kana kan goonuuf ammoo nageenyaa fi guddina biyya keenyaaf jenneeti jedhan.
Tarkan fifi gochi yakka Iran furata jirtu nagenya mana mare gamta galfif yaddo cima wantef fuldura dabachun barbaj sadajadan motin Saudi Arabia Salman Abdulaziz wa michadi sanin beksaniru. Gamabratin ministera dimma ala Saudi kantaan Ibrahim Al-Asaf akka jadaniti immi halilla kusa boba United Arab Emirates fi halilla ndronin kendaye sarara boba Saudi mormitota huz Yemenin tasifame dinagde adunya fi nagenya nanno Araba fi akkasumas adunya soda gudda ta hajira jadan Iran ammo gamashetin halilla kam ke sayu harka kain kamnefi soda nagenya biyoni Araba kasanif biyiko bilisa jechun ipsiteti gabazni kan aljezirati fangasin summi shararitir ratul famen boke busa dibe busa daddabar sudabam si sunaka dandame qorattonni qoranno nargachu sani beksisan yali Burkina Faso ke sati tasifamen lakovsi boke busa guyota furtami shangidduti dibenta sagaltami sagalinir atira jadamira Boken busa diganamat utun ibici namarra namati kan dadar buyoto dibe kanan gutu adunyati wagga waggati namoni miliona dibbala mafikut asagal nikabamu. Kan ninkesa waggati namoni kuma dibba afurta anis nidu ujit amiram. Kuratoni University Maryland kan biya Amerika fi jidugala kurano Burkina Faso toko fangasi kana bifasal pada madak sudan. Boke busa kan nena jesun akka dandamu ifum sanirum. Fangasin kun summi gosa shararitti Australia ke sette argamurra tulfama. Yalen kun fangasichi libisota brakka kannisa oso in midin boke busa kovatti adda basi akka jesu taun mirkane sejra. Yali dibe busa to achufta sifama jiru ke sette buang koranno kana daran akka degaru ogeyin himaniru gabaznikan BBC ti. Odefano sporti ke sa taba tumura Champions League Europatif klabonne England Liverpool fi Tottenham halane gaminin morkit umratif kandarban yoto tabichis awin akai e gamuta ijra shumi bada so dabala takaba Tabatu mura Champions League Europa tin klabon England Liverpool fi Tottenham hala hine gamne tumuraf kan kakaban murki isani hawi guddan akka e gamu tasise jiram murki tumuratif darpuf klabon lamanu klabota jicimo walin kan tabatan hala hine gamne tumuraf kan kakaban Liverpool tabajal kabatin dirre Barcelona tim sadi fi duwa moame kan debie tabade bin dirre isarati afri fi duwan injifachun Barcelona wancha ni fudata jedame e game tapana la godem Tottenham is klabacima Holland axe walin dirre isarati jal kaba tokof du wanka muame taba debin dire Ajax ti goli sadi galche Tottenham sera dire ofin ala chala galchutin hala inegamne morketu muratif kakabe klabondi lamanu dorko mi barana tarati chemani morkata kan turan jarra wancha Champions League Europa kana male wancha takalle hinar gandem wancha Champions League barana enyu tufuratan gafi hordoftota heddus tau abban championi tau tumuratapa aboda bekamam deflection which fools Lloris how to press when to press fascinating part of the modern game in by Alexander Arnold some wonderful ball brilliant cross Firmino didn't quite time the contact as he would have wished Liverpool lenchi summa yargan Klopp jalati chemun taba Premier League England sarakala mafan kantumurem kana boda klabin isadabu hinjiru jada taba tasara itisari Liverpool talent Alexander Arnold taba ton yargan Klopp taba Premier League Englandin qapti sagaltami torba wolit qabachun charadi podan wancha Manchester City dabarsani kan kennan taba tumura Champions League Europa magala Madrid timurkatan kana layoti wan Tottenham disu hinfakatum talent Alexander Arnoldi klabin Kenya gaumse chema irra wanjiru championi nita ajechun afangute dubbatam. Ujige gesa Liverpool Tom Werner abotin kabenya Liverpool FSG klabat umura Champions League Europa tifka kabekana gurguruf daadesu hinka panjarem. Lenjisa Liverpool yargan Kloppi makaan isa klabat Serie A Italy Juventus walin kafama kanjiru Kloppis tae hojige gesa Tom Werner yada kana kufesa niru. Tom Werner akajarutim wali galter yargan Kloppi fi aboti aksiona Liverpool wagota baye fitifufam. Kanas karra wannu walitti dhiyennyan tumurra male ummataf akka ifati ta utti miti jede would have been stranded if I think if Ali shot had been on target but Lloris Karius flew out of the feet of Son Heung-min and kept it at 1-0
Dawto ta kenya arga da getin kenya raf kende fanne kanan gamma te ordofa turtani dan walin turtani wan ordoftani fkudda singala te fanna arga da getin kenya arga kanis nefde sandaraje gonfati